jedhe ammas walii galuu hin dandeenye? Eessa walii galla? Nama dhaga'u waliin walii galu. Kun tasuma erga nama dhageetti dhiisee barri turee bubbuleera. Maal ta'ee laata? Maaltu isa mudate? Dura mala akkasiin qabu. Baay'ees ta'uu baatu amma ta'e nan beeka. Gurbaan isa durbeetu sanaa miti. Walitti dhufeenyi keessan akkami? Akkuma argaa jirtu. Eenyudha garuu namni beellame? Bilbila walitti dubbanne malee suura isaan iyyuu nagarreen. Maal jechuudha? Nama hin beekne beellamte moo? Isan jedhamu. Anu kunoo deemuu moo hafuu jedheen qalbiin lama ta'aa jira. Hafuus akkamitti haftaa miti hafachu? Simoo nama sanatu si beellame? Ati immoo gaaffii poolisii kee kana eegalte. Amma dhugaa jiru dubbachuun fedheef gaaffiin koo si nuffisaa jira miti? Yoomin nuffi gaaffii tokkicha irra deddeebitee nan gaafatin hin jedhi malee. Dhiisi beeke. Beellamna tina dhoksitu kun beellama shamaraati. Kennaa namas isuma jalqabaa sanatti fakkaata miti. Amma seenaa koo yeroo jalqabaa isa dhumaaf jijjiiruufan jedha. Beellama irraa kanaaf teemu? Qoosaan jiru mashoo dhuguma. Araani dubara beellamanii kaaffira naanna'uusan na dhiiseera. Waaqayyo si haa gargaaru. Lee lobboleessa ko akkasitti gaafa na eebbistu hangam akka gammadu hin beektu. Naaf jiraadhu malee maalan jedha. Tole nagaa ta'e anis deemuun qabaleen sun kun eegi. Ati yeroo mara ishee eegsifta miti cumbuun ishee gaaf tokko si gaafachuu isaan oolu. Tole nan deema. Atis immoo of eeggannoo godhi. Nama kana dura hin beekne cal jettee bira hin deemi. Leensuun bilbil. Tole nagaatti. Nagaan oole. Maal erga gooteen bultu? Wayyaa. Sirumayyuu na gaafattaa akka wayyuu fi wayyin illee. Maaliin godha reegiifti? Sila akkuma dhufeen dubbiidhaan na qabdeen. Taa'e amma. Dhimma keetiif na beellamtee hanga kana dheekkamuu hin ulfaatu garuu. Dhiisisa booda madaalla. Amma maal fayyadamta? Haala kanaan affeerraan kee natti hafu. Dhimma na beellamteef natti minan deema. Maal jechuudha? Waa fayyadami jechuu kootu dubbii ta'e moo? Lakkeessa miti. Miira keetu natti toluu dide. Na sun ture miti? Galgala irra barrafni. Kanaafi amma waa'ee fuula kootii dhiisiiti waan fayyadamtutti maddu. Tole. Buna tokko. Afachu galgala maal taatee irra fudhadhu dhabdere? Hirribumatu na baqate barakan waan saamoji. Maali si dhukkuba moo? Eessa? Ani maalan beeka reegiifti. Tarii nafa keessa si dhukkubee yoo hirriba si dhorke jedheeniin. Afachaamee dooktar dhibee kiyyan tilmaaminaati. Amma gara dubbii ijoo keenyaatti dabarru. Afachuun deebina. Mucayyoon binoo naaf haa buustu. Ati akka hiriyaa keetii siiniin filattu. Siinii margatatti dhuddaa? Eeyyee ani kanuma argamettaan dhuga. Siiniin filadhu. Gaarii goote. Haa ta'u gara dhimma keetti haa deebinu. Maallatti immoo na beellamtee? Waa'ee maalii ta'uu danda'a? Waa'ee dhuma hiriyaa keetii sitti madda jedheen si beellame. Inni mata biraan dabarra jetteeti amma. Qoosaan jiruun kenna. Tole itti fufi. Afachu maalidha yaannisaa? Ani maalan beekaa giifti. Akkamitti wallaalta hiriyaa kee miti? Hiriyyaa koo ta'e waa inni yaaduu hunda beekuun qabaareen. Isa dhiisi. Har'a isa dhumaaf asitti maa jira akka hiriyaasa tokkotti. Rakkoo isa mudatuuf bora kanatti hin gaddine. Ahaa rakkoo irraan ga'uudhaaf karoora qabda jechuudha. Kana natti immoo maaliif barbaachisere? Boru mucaan kun odoo ajjeesansi akka ta'e dursitee na mirkaneessuu keeti? Hin beeku. Amma tasgabbaayitii akka nama guddaatti na dhaggeeffadhu. Ashii hojii yeroo yaal jalattan adda baatan seenaan keessan kanoo miti qabeenya keessaa immoo daa'ima sirraa godhateef kunuunsa gochuu dide. Ani akkas jedhee amma kenna. Maaf na dhubattu. Maaf dubbii koo faallaatti hiikkatta. Yoo tasgabbooftee natti haasofteen si hubadhaam. Tasgabbaayitii natti haasa'ime. Akkamittiin tasgabbaa? Gochisaa tasgabbii naaf kennamoo? Mee akkamittiin tasgabbaa? Jireenya kootu mataaf miila dhabee. Dubbiin akkasii salphistanii ilaaltan kana miti hin kennu. Tole maal gochuu dandeessa reeka kanatti aariidhaan mataaf dhukkubsite? Isa waanan godhu anuu beekaa dhiisi. Giiftii maal taate tasgabbaa'e malee afachuu waan taate natti maal taate hin taate? Maaltu ishii mudate? Maal dallansuun kun hundi? Turtii keenyaaf nuuf galchaa ijaaf qalbii irraa nu hambisaa. Tole. Naaf jirta miti? Jira maaliin ta'a? Baay'ee mufatteetta natti fakkaata. Afachu ergi wal agarree guyyoota hammamii lakkoofsifne? Anoo turuu keenya malee guyyoota hammamii akka ta'e yaadadhu. Isayyuu turuu keenya malee jettee salphistaayi baay'ee turre. Waggoota lakkoofsisne? Nama wal jaallatuuf turtiin daqiiqaa tokkoyyuu akka waggaa tokkotti ilaalama.
Inni illee dhugaadha. Keessumaayyuu immoo namoota akka kiyyaa akka wal jaallatan kanaaf turtiin daqiiqaa tokkooyyuu jaarraa tokko caala. Maaree isa kana sootoo beektu ammam turre jettee na gaafattaa? Deebii kee baruu. Deebii kee baruu. Beekamsoo kee dhiisi. Kottaa madhaannaa onnee koo dhaggeeffadhu. Dubbii onnee koo natti. Ani qofti yoon dhaggeeffadhen ga'u? Maaliif? Qoqni saanaaf malee eenyuuf iyyuu hin galu jedheeni. Maal jechuudha dubbataan onnee kooti? Dhaggeeffataan garuu qalbii kooti. Argitee rukuttaa onnee keetii malee qoqa isaan beektu. Kanaafuu na jaallachuu kee malee ammam akka na jaallattu hin beektu. Hamma isaa tilmaama beekuu baadhus baay'ee tokko akkan si jaalladhuu fi iddoo guddaa akkan siif qabu nan. Isaanis rukuttaa onnee keetiin mirkaneesseera. Akkamitti? Rukuttaan onnee kee jaalallatti naaf qabdu walaleessee yeedaleessee akka dhageettiif natti tolutti natti mika. Naan hin jettu. Waan qallatte wayii fakkaatamu. Ani immoo garamittiin qalladha. Hin beeku garuu akkas natti fakkaata. Haa ta'u hojiin akkami? Homaan jedhu. Isumatu kana hunda akka ati narraa fagaattu akka ati na dagattu si godhe? Narraa fagaatte isa jedhu sana malee na dagatte isa jedhu kanatti waliin galu. Maaliif? Tasuma si dagadheen beeku. Oolmaa guyyaa kootii keessatti yeroo amma nan jedhamneef hin maqaa kee kaasaa oola. Anis nan qoosee malee akka ati nan irraanfannee nan beekamu. Tasuma ta'uun qabu. Gocha akkanarraaf qusadhaa. Intaluma kana lafatti isheen agarreessa deemu. Maalummaa hawaasa naannoo kanaan beektani moo? Ati hin beektuuf akkas gootee haa jennu. Hawaasni naannoo kanaa warra aadaa beeku, warra safuu eegu ta'uu isaanii. Afachu maal? Afachu. Dubbiin dhaqqabdaa. Na dhaggeeffadhu. Baalagummaa akkasii kana bakkuma bartanitti geeffadhaa. Nagaatti. Maal isheen kun sheexaan? Hammeenyi ishee seexana iyyuu nafsu jetteeti? Kan inni amma iddoo kanaayyuu adeemna. Tole. Bilbila dhufee sii kaasu? Lakki hin barbaachisu anuu nan kaasa. Galatoomi. Galatoomi. Maal? Hangafa kee akkan ta'e hin irraanfatte natti fakkaata. Lakki tasumaan irraanfanne. Kana caalaa maal goota? Afachu ani kanan jedhu. Har'a akkamitti bilbila koo kaastu? Maal kana dura naa bilbilteen kaasuu dideemoo? Kana si hoo akkattamoo? Lakki afachu. Nagaan hin dursu garuu. Nagaa taatee dhiiftee dhimma keeti. Ana wanni nagaa keetiin nan ilaallatu. Amma waanan siin jedhu na dhaggeeffadhu. Nama nageenya isaas hin ilaallanne icciitii maalii wajjin qooddattare? Isan beeku. Tole haa ta'u gara dhimma keetti darbe. Haasaa keenya daadsi kuchisiisi natti fakkaate. Sin barbaada dhimmaaf. Amma dhimma wayiin harkaa qaba booddeen ufaa ta'u. Duraayyuu waa si hubachiisurra dhagaatti bishaan naqu wayya. Maal jechuudha dhimma ofiitii namaa bilbilanii amma kana dheekkamuun? Gooftaan quufee dubbii namaa dhaga'aare hojii jedha sanu barfa funaanuu qe'ee namaarra joore. Maal sin jedhe ammas walii galuu hin dandeenye? Eessa walii galla nama dhaga'u waliin walii galu. Kun tasuma erga nama dhageetti dhiisee barri turee bubbuleera. Maal ta'ee laata? Maaltu isa mudate? Dura mala akkasiin qabu. Baay'ees ta'uu baatu amma ta'e nan beeka. Gurbaan isa durbeetu sanaa miti. Walitti dhufeenyi keessan akkami? Akkuma argaa jirtu kana. Bilbilaan malee qaama waliin argitanii? Mana kee dhufu? Ati immoo maal jettaa? Osoo mana dhufuu miti bilbilumaa kaasee sirnaan nattaas eegaarii miti. Tasgabbaa isin lachuu wal hubadhaa malee akkanatti walitti hin gaminaa. Ani maal godhin jedhe kaleessa guyyaa rakkina isaa natti hirkateen hadha maaf na baqata maaf ija diinatiin na ilaala ammaan isatti balleesse hamma fedhee yoo ta'an obboleetti isaa waan waaqni natti argummoo hammeenya ooleef hin beeku akka dhala koottiin isa ilaala. Dhiisi obsi homaa miti nama taatee hanga dachee kanarra jiraattu nama waliin jiraattu sana waliin wal lolta walitti araaramta. Jireenyumatu kana qaba obsi hin jeeqamin. Tole. Maali kan akkasii yaadan baduu? Lakki homaa
Yaadaan hin badeemu Eeyyeen kam? lakki sitti fakkaate. Kennaa. Amma yeroo akkamiiti? Yeroo namni lafa dhimma isaa ga'ee galu. Deebii sirrii. Yeroo tokko illee ofiif kennime. Kennaa. Amma maal gootu sitti? Akkuma beekamu annisaan koo baay'ee dadhabeessa. Beelli sirriitti natti dhaga'amaa jira. Kanaafuu baay'ee na naasofsiisa. Anoo nyaatan hojjenne hoo maal hoyyaree? An amma isa jechaan jiru waan taatee mataa lafaan qabdee teessuuf natti maaltu si mudate? Maaltu na mudataa? Yaaduma. Mana taa'unis na toluude. Sanumaafan gadi ba'eem. Mana taa'uu yoo sitti toluu dide amma kana yaadaan baduu maaltu fidere? Yaadni isatti tola re'aashu. Nama taate. Sanuun morma dhiiraa taate yaaduu dhiisuun hin cimaa. Isa beekaa yaadni saalaan hin foo. Namni kamiyyuu waan jireenya isaa inuma yaada. Yaaduuf dhiphachuun immoo ol yaada. An amman si hubadhetti miira dhiphinaa malee miira yaadaa si biratti hin agarre. Akkoon koo maal jetti seetee dur? Awwaash oldaa kan yoo dadhaban gadi daakuu jette. Beekaa. Jecha kana yeroo baay'ee abdii kutannaaf fayyadamu. Maaf akkas jettee reeti? Tarree warra abdii kutatanii sana keessa jiraachuun koo waan hin oolle. Waa maleen akkas hin jedhe sitti fakkaata? Tasuma. Garuu immoo maaltu abdii si kutachiisa waan ta'eedhus gaaffii natti uuma. Jireenya. Namni kamiyyuu gaafa abdii kutatu jireenya lagata. Kana beekta miti? Isa beekaa. Kenna. Ilma namaatiif otoo du'aaf jireenya malee filannoon biraan jira ta'e dhibbantaa meeqatu du'a yookiin jireenya filata sitti fakkaata? Dhibba keessaa lama waan caalu natti hin fakkaatu. Ati isa kam filatta? Isan jirre sana. Waan jiru dhiisanii isan jirre filachuun tasuma hin danda'amu. Kanaafuu isuma qabdu jabeeffadhu. Jireenya ammaa akkasitti itti qostu kana meeqa ta'uu dhibeseeti. Sanuu immoo umuriin ati irra jirtu kun umurii abdiitti kutatan otoo hin taane umurii ofirra iyyuu darbanii namatti abdii horanidha. Akkati jettee kana osoo waan hunduu salphaa ta'e gaarii ture. Isa salphisuunis jabeessuunis ga'ee feeti. Namoonni irra tarree milkaa'inatti argitu kun qabsoo jireenyaa akka salphaatti waan keessa darban sitti hin fakkaatiin. Gadadoo meeqa keessa hulluuqanii taadha lafa kana ga'an. Kanaaf iyyuu maal godhi jette reemu? Kanaafuu milkaa'ina faarsaa sanan kaffaloo jette jireenya lagachuunis filannoo gaarii ta'uu danda'a. Anis ammaaf akka filannootti isuman qabadhe. Filannichi siif furmaata qabaatu iyyuu anaaf garuu miti. Biloon bilbilte. Biloon kan Obboleettii keetii qabu kaasumuu dhiisu. akkasitti tolu. Garuu akkan si bira jirutti ni Tole. Akkam kennaa? Nagaa galata waaqaa. Akkamatti? Jiraanis waaqaaf haa galatu. Baga jiraatte. Haa ta'u, gurbaan sun jiraa? Gurbaan kun ashuummoo Eeyyeen. jiree amma dhimmaaf gadi ba'ee gara manaatti hin deebine. Gurbaan sirumalleen dideera miti? Bilbilalleen nama jalaan kaasu. Naguma jira miti? Naguma laqqi nagaa isaati. Barbaaddetti turte? Eeyyeen, dhimma cimaa afaan isa barbaada. Bilbila akkana jalaa kaasu itti naaf himi. Tole. Nagaa ta'i. Afachu. Ati maaliif bilbila ilaan kaafne yeroo isheen si bilbiltu? dhiisime waa'ee ishii natti naasa'inati immoo. Maaliif? Akkasumatti waa'een ishii dubbiifis hin tolu. Amma immoo jettee bilbilallee na jalaa kaasuu dide siin jetti? Eeyyen. Maali ololta immoo? Anaaf ishee yoo maraaramne beekna. Yeroo hundumaa akka ololletti. Maaf akkas gooture? Isin obbolaa miti? Yaa obbola. Dhiisime. Hunda yoo dubbatan garaan duwwaatti namaa haa jedhama mitire. Ammatti sababa bilbila ilaan kaafneef maali daree? Ani uumaan bilbila jalaa kaasuu dide obboleessa koo. Makuma koo tureessuu teete tola ishee. Akkamitti? Ree footoon gararra dhufaa jiru naa bilbilte. Bilbila jalaa kaasetti dubbachuuf yoon jedhu dubbii ishii tokko jettee dheekkamtu eegalte. Obseetuma naasofsiisuuf yaala. Dhimma naa bilbilteef kana jettee otoo hin dubbatiin dallansuudhumaan bilbilaan irratti cufatte. Maal daree wanta akkasii immoo? Anayyuu kanatu bitaa natti galeen kenna. Rakkoo isheen irraa qabdu wallaali yookiin immoo dhimma ishee kana jettee hin dubbatu. Amma garuu akka jettutti dhimma afaan isa barbaada bilbila na jalaa kaasu itti naaf himii naan jedhe. Ani bilbila ishee kaasuun dhiisu. Yeroo naa bilbiltutti immoo dhimma ishee kana jettee natti hin himattu. Ana mormaan ishee nan uffisiise nagee. Tole. Ammatti deebisee dhimma isheen si barbaadduuf gaafadhuure? Dhiisa ofii ishee daa bilbiltu. Dhimma afaan isa barbaadaa naan jette. Kanaaf immoo callisuun koo gaariin ta'u. Itti deebisee bilbilee dhimma isheen si barbaadduuf adda baasuun qaba. Tole bilbiliif. Tole. Ooshenna. Biloo ashuudhaa bilbileef hin jedhu. Dhufaan jiraa naan jedhe gara manaatti. Dhimma wayii waan qabatee jiruuf natti fakkaata kan bilbila isa ilaan kaafu. Amma bilbiliif. Tole. Tole nagaan ture. Atis nagaa ture. Kottu amma gara manaa yaadeemnu. Tole. Hiriyaa saasanii? Eeyyee.
Inni waan hammi fillee fi itti gana janaa kaasutti. Akkasitti hubatee inni. Eeyyani hosuun isaa deemtaa. Tole.